Ermeellaan meeriidhaan amanuu didde jechuudha. Waraqata ragaa ruutaan ulfata'uu isheeti. Abiraam sindinnaan gara kiyya dhuftanii jetti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa egaa subscribe like comment gochuudhaan na jabeessaa warra na jabeessaa jirtan gooftaan baraa fi jireenya keessan haa eebbisu siniin jecha. Osuma egaa mata duree viidiyoo in hojjeteen Daanii fi Meeriin dhaqanii balbala gaafa rukutan Ermeellaan jalaa yeroo ol bantuu yookiin immoo balbala jalaa saattuu ol seenaniitoo jiru jechuudha. Maal jechuudha qaxxi jedhanii mana namaa keessa seenuuni naabaa maal barbaacha dhuftanii gaafa isaan ishiin jettuuni isaan garuu omatiyyuu ishii lakkaa'uu hin barbaanne jechuudha. Calluma jedhanii ol seenanii ati kan amanuu diddee kinoosa kanadha yeroo tan ulfata'uu ishii dubbisii maal jedhaniin jechuudha. Yeroo kanatti ishiinis jechuudha harkaa fuutee ilaaluu yaalteetti itti deebiste jechuudha. Maal itti deebistelee harkaa butteeyyuu malee Meeriini sana booda mana keessa deddeemanii ilaaluu jalqabanii maal jechuu jalqabanii maalidhaati jireenya isaanii gidduudha bahii mana isaanii gidduudha bahii mucaan lammataa dhufaa jira walitti deebi'anii jireenya isaanii waliin jiraatanii daangaa kanatti ta'esidha. Gottotee kan mana baasee siidha ennaan kuni jireenya kiyyadha mana kiyyadha anis hin geenye simbira hin dhufne sintu mana kiyyaa cal jedhee seenetoo jira xabbaqaa sinitti waamee osoon gadi sin hin baasini baa jennaan wanta akkasii hin jiru wanti baanuufis hin jiru waan ta'e wanta xabbaqaa waamtuufis hin jiru dhaggeeffadhu nutis hin jennu jedhaniin jechuudha. Maalidha ishii wanta dhuftanii fi natti himadhaa jetteen jechuudha. Ruutaan garaatti baatteetti nammas maalda dhibiree nagalchaareette jechuudha. Ermeellaan yeroo kana keessatti jireenya ishee keessa jirta mana ishee keessa jirta ennaan sintuu jireenya ishee keessa jireenya kiyya keessa jira jireenya ishee keessas kan jirtan sinidha sinuu baa mana jireenya kiyya keessas baa ani jireenya kiyya jiraachaan jira ennaan Abiraam abbaa manaa Ruutaati. Kan ishiin ulfaa jirtuu fi isaafidha jennaan hin beeku hani eenyuuf akka ishiin ulfoofte waan hin beeku hin qabu ennaan eenyu jettee of tilmaamtaadhaniin ani jette intala namaa safuu safeeffata akkasumallee amala qabeetti seeraan nama guddattedha hani durba gadhiisi miti ennaan kana jechuun kee Ruutaanii akka isheen taate immoo kan lortaamu sitti mennaan ani hin barbaadu eenyummaa ishii yookiin immoo amala ishii baruu hin barbaadu ennaan maaliif kan kiyaas of taree ennaan ani kan kiyya naasa'e malee kan ishii naasofne ennaan Ruutaadhaan immoo inni ilaallata wanta taasaa jirtu kuni jetteen jechuudha. Meeriini kana duraas gaafa Ruutaan ulfaa jettee Abiraamitti himtee dhuftanii tooshitti himtanii jirtanii ammas immoo gaafa immoo ishiin immoo waraqata immoo fiddee immoo jettus immoo Abiraamitti ishiin xumurtee himtee edda xumurtee immoo booda isinis immoo dhuftaniitoo Ermeellaatti himtaniitoo jirtu jechuudha. Kuni maal jedheetu namni hubataa maal jedneetu amma hubachuu dandeenya. Fakkeenyaaf osoo wanti kun Ruutaa fi Abiraam gidduu qofatti afeera ta'e haa ta'u waan Ruutaan Abiraam biratti goote isaan kun immoo dhufaniitu Ermeellaa biratti taasisuu jechuudha. Kanaaf iyyuu mee akkamitti amannee Ruutaanii ulfadhaa dhugumaan jechuu dandeenya isaan kunoo warra amanaman miti. Ani ela kan du'e osoo boolla keessaa jechuudhaan inka'a jedhanii ani jecha mannoo Daanii in amanu. Daaniin hammina isaatiin jechuudha dhugaa dubbachuuf dhugamee dhumaa jira mucaan jechuudha. Dhugamee Daaniin osoo jireenya in jiraataa dhugumaan nama gaariidha dhugumaan dubartii qabachuu beekaa dhugaa dubbata osoo ta'eera ta'e Daaniin kan inni jireenya isaa itti fufuu Tsiggee faana ture jechuudha. Yeroo xixiqqoota kukuyyoota ta'anidha jechuudha kan isaan wal beekan kan isaan maal jedhan jechuudha. Garuu tonkolin hin hojjetu hamminni hin hojjetu shaaxirri hin hojjetu isaa ishii harka baase jechuudha. Ina manamuu jechuudha kanaaf iyyuu. Kan duras intalli waan taate dhuftee isa biratti irraan ulfaa'e maal jettee
beelloo uffachiisee maal godhee jechuudha intala sana argitaniitu akkattiin tsiggee maraachee jechuudha. Daaniin immoo tonkoliinsa addadha jechuudha. Isinii galeera. Kanaaf iyyuu in hojjenne hojii waa'ee asuma tureedheenis ture ruuttaadhaan zeeroo darbee jechuudha. Anamma akkama jechuun akkamitti xiqqoo isheen ture waraqanni kun hincita baasa hincita jechuudha. Innasaan achi butanii as butanii hincitaa haa ta'u maleessaayii Ermeellaan amanuu fi hin dandeenye shaaxira keessanii sin kana dhiisaati kan kana waliyyuun gootu jetteen kan kana waliyyuun taasistu waan ta'eef ani isiniin amanuu shaaworii kiyya galee buna danfiseen abbaa manaa kiyya qaalii eeganaa bilbilees nan dhufa naan jedheera jettee jechuudha. Baazawee jechuudha akkasii waliin raftanii akkasii waliin jiraattan ani gaaf kamiin beeka sitti fakkaate hermoo kiyya gaafa ati gaggabdee eenyu maqaan ishii mucitti maartii mamiti ishii fi Abeel taatanii Abrahaam irratti biraankii hojjettanii isaan gadi bahanii atiif Abrahaam mana keessatti haftanii koota kana taa'e jetteeni soofaarra teessistee dabas gaafati gootu kaameeraa fuulduratti kaameeraa cufikaa gaafa isiin jedheeni akkasin waliidhaan maksasii misaa qursii nyaattan beeke jechuudha. Normaal no ittiroota. Normal lo በቃ እናንተ ጋር ህይወት በቃ ይመቻችሁ ይሁንላችሁ እንደፈለጋችሁ ማድረግ ትችላላችሁ ምንም ችግር የለም። ግን እኛ ከናንተ ላይ ስራ እንሰራለን ቪዲዮአችሁን እናያችኋለን። ምንም ፈታ በሉ ጋርቢ ወረ ብሬ ወረ ዶላር አላቆፍታን አሜዚንግ namni waan barbaade haa jedhu singaruu jechuudha. Qurxii muratte jechuudha. Qurxii kitifoo nyaattu bagasinii ta'e jireenya kanuma dhugaan siniin jedhe hordoftoota akkasumatti jiraatanii darbu kunoo kanuma bakka isaan amma barreen gadda darbaniiru baranas darbaa jiru jechuudha. Barri harawaan dhufuuf xiqqoo tafe ji'a afurma waan ta'e tafe bara dhuftutti sin darbu jechuudha. Garuu maniin mana isaanii jira teessoo gaarii soofaa gaarii irra taa'u algaa gaarii irra rafu middindoo taadha akkasii እና ሰናቦ ደበቃ ዋይ አቹም ጅርቱ የተኔ ጌሚሞ አርጊት የተሚት አከመከ ጎተሩታን ጀናን ኢሲ ሲሌንጨ ፍለተኒ ገሩ ሌንጭ ጫሉ ነብረ ጀራት ኤኝደኒ አብርሃም እሺካ አመዝ ሞ ደብሰኒሞ ዋይ ወረቀታ ከረጋፋሽ ይታሳማ ይዶ ወረቀታ ጅርቱ ዋና ሰው ቀብደና ሳምና ምን የተኒ ነመኑ በቃ ዋን በርባደዮ ሶስት ኤራታ ኤጀቴ እንዲደቹና jettee bilbila fuutee poolisattan bilbila jettee bakka barbaadetti bilbili maal ta'e jedheen jechuudha. Daaniin yeroo kana keessatti bilbila harkaa buttee lafa keessa jechuudha. Meeriin tasgabboofteetuma wajjin haasa'uu yaafteetti jechuudha. Na ani baasawii obsan qabu dhiifama naa godhaati obsa kana hin qaban jechuun amma akka nama tokkotti gaafa yaannu jaalala kan deebise Abrahaam miti. Abrahaam waa malee jaalala hin deebisne osoo mana koon barbaadaa dhala koon barbaadaa naan barbaachisu yoo ta'e isuma kaleessaati osoo jedheera ta'e maaliif intala kanaaf iddoo kennee akka jaalalaan ishiin qabamtu taasisee jaalala ishee fudhata maa fudhata sabaraanis immoo gaafa ishiin jaalala gaafattu lakkii ani yeroo sanaaf akkasittiin sifaana ta'e garumoos inni jaalalli si qabeetoo jira dhiifama naa godhi suuta jechuun tasgabbaa'uun barbaadaa hin jenneenin enga dagaafa ishiin geema yoo ati mo'atte qalabatiin si godha jedheni waadaa galeera gadi jedhee jilbeeffateera 7 miliyoona meeqa biratti jechuudha akkasidha. Kanaaf anamma samoona kana waan konkolaataa bituuf natti fakkaachaa jira dhugaan siin jedhe xiiqiin jaritti xiiqii miti asirraan xiiqii wal qabatu achirraan xiiqii wal qabatu waan ta'eef hin qabdu natti fakkaate konkolaataa Ermeellaanii laadaan deemti fakkaatanna. Kana dhakaa akkasitti dhaanii burtukaana fuudhee lafatti daddarbataa maal yoo nyaataaf kabaja qabaatte maal jechuudha. Nyaata dhamee jechaanidha kan isheen turte suura gadi buuftee maaliif naamina jettaan lafaan dhooftin iyyuu se'elee garuu maangoone akkasumatti dhiistee baate nuti abadanii Abrahaamii fi Ruutaa walitti deebisnaa hin dhiisnu
jedhanii jechuudha shab gochuu jalqaban boodarra jechuudha waa'ee ergisinaa ruuttaa yookiin immoo garaatti baachuu ishiiti jechuudha. Osoo ruuttaan bichaan kana hojjetteetti ta'ee amanuu dandeenya turre jechuudha. Ana amanuu hin danda'an ture. Garuu jarri kun waan akka keessa jiraniif amanuu hin danda'u. Dhiifama naa godhaa isiniin jechuu barbaada. Innaa isa kanadha. Kunis immoo waan mul'achaa deemudha jechuudha. Dhugaas ta'uu danda'a. Basawee dhugaas ta'uu danda'a. Ani sobaadhaas hin jedhu dhugaadhaas hin jedhu murteessu naan galle. Baqa naan galle gaaffii guddaan ta'e mallattoo ta'e fuuldura koo dhaabbate jechuudha. Isa kanadha. Inni biraas immoo biinii fi amaanuun dhufaniitoo jiru. Biiniin egaa baay'ee akka ruuttaadhaa fi gammaddanii ruuttaadhaanii gargaartan jedhee baay'ee tokkoon hordoftootas galateeffateetoo jira. Haa ta'uyyuu malee saayii amaanuun faana wal arganiitoo turan jechuudha. Jaalala Hermeellaadhaaf hin qabu. Abirahaamii yeroo irratti dabarsaa jira malee saayii Abirahaamii fi ruuttaan lapheen isaanis yaadni isaanis wal keessa jira. Isaanii walitti ni deebi'u jennaani wanti baay'een ta'eetoo jira. Jaarsummaanis ergamuudhaaf ni jiraata. Abiraam immoo nama guddaadha, nama yaada qabudha wanta ta'eefi waan inni jedhe abbaan isaa eeshi jechuun hin qabu. Akkasii yaaddan miti dubbii wanti baay'een ta'eera dhakanii jedhamaatoo jiru jechuudha. Kana jechuun immoo waliin jiraachuu akka jalqabanidha jechuudha. Waliin yeroo dabarsuu waliidha wal sinii gala waliin. Innaa ta'uyyuu malee isa kana siniin jechuu barbaada akka simiti samuna kana jaarsummaan inni ergama wal fuudhu kan jedhudha jechuudha. Abiraam amman fuudhuun jenneen siniin jedhame moo maal walii galtaniitu yoo wal fuune nalatti yoo wal fuudhuu baannedha nalatti jireenyi keessin jeeqama jiruun keessin jeeqama wal fuudhuun wayyaa jettee immoo maalidha Hermeellaanii jechuu barbaada. Isa kanadha gaa'ii maalmaafuu gooftaan sinaa gargaaru garuu ulfaata akka salphaatti akka qallitti gaa'ela dhabanii dhalaa abbaa malee haadha bittimanii gooftaan kana sinaa oolchuu dhugaan siniin jedhe. Isa kan rakkootu biyyaa baasee haadha malee abbaa malee guddisaa. Isa kaan immoo du'atu adda baasee qubaa guddisaa. Gaa'elli ruuttaa fi gaa'elli Abiraam garuu qoosaa dhugaan siniin jedhe qoosaan gaa'ela namaa burjeessa. Gaa'ela keessan keessatti dhugaan siniin jedhe qoosaan taaniin qoosina. Abbaa manaa keessan jaalallee keessan fanaayyuu qoosaan taaniin qoosina siniin jechuu jaaladha. Baay'ee tokko sin jaaladha siniin jechuu jaaladha kaa'ii gaafa jaarsummaan ergamee Hermeellaan kadhatamte gaafa jedhanii egaa viidiyoon hojjetanii nuti agarsiisan gaafsana hin amannaa. Ruuttaas immoo jechuudha gaafa garaan ishii guddachaa dhufe hin amannaa siniin jechuu jaaladha. Yookaan ruuttaan isaanumaa dhudhuubsisuuf hojii kan hojjettee siniin jechuu barbaada. Gooftaan koo sinaa eebbisuu maatii naa ta'ana jabeessaa siniin jechuu barbaada.